Seena Muslim Tota Ethiopia Barreysan Ustaz Ahmed Din Jebel Seneysan Nim'an Dino Qindeysan Abdi Sharif Nour خطابة سينا مسلم توت ايتوبيا جو خان استاذ احمد الدين جبل براوي سغليدان ترتيبا اسمي ايهسنا اسنيس سغنتا خنا فردفودان اكسماس نموت براتيف شيربودان نوجين تركان فدا اسنين جن سغنتان خون دابت راديو فانكيم قمباوي خان اسنيف ايهاتودا راديو فانكيم قوري بكم ساعتي سينا مسلم توتا ايتوبيا خطا سدي ترفا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هردف توتا لقفة توتا سقنتا رادو فنكم اما قبي تنيا تنقل سينا جدو اسنيف قبنيت وفنجر Kopi tanah kaisat sena muslimo te Ethiopia isini dia sajir sena Kenya ras itu fajra wan tef hangga tumura saganta Kenya tin walin tura Barisan Sena Muslim Tote Ethiopia Ustaz Ahmed Din Jebel Akkana jedan Bati yongola lesa barakum la masagal tigrain Wakro ganda najashi Makale ra kilometra jata mishayaron de metra Kesa kabri najashi da wat denjra Kabri najashi da metra dibba laka murrati kan argamtu Bataskana toko tujirti Bataskana tinkun Sena najashi tinka wal kabate jirtu ta ui sindagi Ane dah cuman gara isi tika jel. Batas kana khaddeh mariam deramti. Bulcham batas kana timan guddo umri wagga turbata mishani ke sadde se gabra silla si jeraman. Isani ula rada abbatun dake bragi. Wae sena batas kana tia kanafi man isan gafatte. Akata mugga sa isi rajal kabaniya kas jachura naf ifsu egalan. Namato kotu garabiyya islama de mufjade Hada warra isa walin dufani turani jirama Osoni ti isa ti walin de mutijru E sabakki nuti de mnujate Niti nisa gafat Garabiyya islama de ime islamu mati amanut af de mnajade ti De bifte ammas e sa de mnutijir rajate Ashkaro tas gafat Ashkaron nis garabiyya islama tiamanuf garabiyya islama deem nanun jada Moti injirani isi timan Sanabodani indemu jatte jala hafti Achiman abba warra isi gubba bakka amma najashi jada mudabbate Warrikiyya esa deem te jade gafate Hinjurtu induf najadan Kaddatway gantu taate Jede inni dubbannan Sanabuda bakki sin turte Bakka amma bataskana tin jirtu Kaddih kanaf jarame jachu daginya Achimboda yadan no isitif Kaddih jarame moggaf Dabala tawaye najashi akkanaf odessa nisan gafadde. Bakki sun naggashi yoka najashi jademi akkamitti moggafami akkanaf ifsanin gafi kiyadese. Dibisani akkas jachudan egalan. Lakki barkanin amma sif hima turesun isuma. Senan amma ansif hime kan hada warra isaati. Kanisi walin tufe isu manajashi Inni kun najashi adar is jadama Kubba sanati ajjefa medwe jadama Bakki sumbodara nagashi jadame wamame Maka isati Yero sana motumma dan wan tufe Nagasi jadame dubbata majachu dan debi nafkanan
Gafikiya abdabalata debi isani tufufan Inni hadamana isati walin ashkarota saafulate Islamati amunuf osodemu Hati manasa ashkarota gafat Esa bakkira kajr Jatte Abba mana keti kun Islamati amunuf de majadani Yoro jarri sidaf himan Isini isani bakkakana hinde mujatte asityafti Innis dhaqee bakka qabrii naggaasii yeroo ga'u namoonni aksum keessaa dhufanii eessaa deemta jedhanii achumatti ejjisan jechuutu dubbatama. Oduu akkas jedhamuu dhageenye inni kun mootii turee jedheen gaafadhe eeyyee jechuudhaan naaf deebisan. Osoo dhaquuf deemu ajjeefame dhaquunsaa hin ta'u jedhan mootiin islaamatti seenuu hin qabu jedhaniiti jechuu dhageenye. Islaamonni najaashii jedhu inni garuu adar'is jedhama gara biyya islaamaa dhaqee maqaa keenya balleessuuf deema jedhanii ajjeesan jechuudhaan deebiinaaf kenna. Bakka qabrii najaashii kana nama daawwachiisan akkanaaf ibsanitti mootummaan Haayile Sillaasee bakki awwaala qabrii najaashii akka hin beekamne barbaada ture. Akka bakki sun ijaaramee hin tolle dhiibbaa qoqqobbii irra kaa'ee jira. Haa ta'u malee naannoo bara 1946 namni dhalootaan Adwaa ta'an yeroo sana jireenyi isaanii Asmaraa kan ta'an Haaji Muhammad Abduu kan jedhamantu turan. Isaan kun Haayile Sillaaseen biyya alaa deemnaan dhoksaadhaan ibna baradiidhaan ijaarsisanii jiran. Har'a qabriin Haaji Muhammad Abduutis mooraa sana keessatti argama. Mootichi Najaashiin maqaan isaa guutuun Atsee Adar'is Abahur Abjar akka jedhamus naaf ibsanii jiran. Qabrii Najaashiitii fi kan sahaaboota hanga tokko gubbaatti manneen gimbiidhaan ijaaramee jira. Qabriin Najaashii dur irraa eegalee naannoo sanatti beekamaadha. Fakkeenyaaf bara 1533 Imaamu Ahmad ibnu Ibraahim Al-Gaazii bulchaa agaamee cabsuudhaaf yeroo Tigraayitti duulan waraana isaaniitii waliin qabrii Najaashii daawwatanii turan. Arab faqihiin Fathul Habashaa kitaaba jedhamu keessatti akkas jechuudhaan barreessee jira. Qabrii bakka Najaashiin itti awwaalame bira gahan rahmanni Allaahaatii fi nageenyi isarra haa jiraatu. Inni nama yeroo nabiyyii keessa jiraate. Kanaafuu har'a mooticha beekamaa Asxaamaa Ahmadul Najaashii ziyaarra yookaan dubbifna baru garuu gara qabsoo deemna jechuudhaan muslimoonni Imaam Ahmadiin gaafatan. Imaamichi garuu har'a qabsoo faayidaa qabu kan akka murteessaa ta'e keessa jirra waan ta'eef boru daawwanna jedhee jaraaf deebise. Imaam Muhammad haati warraa isaanii kan waliin jirtus gaafa san ulfa turte. Isii waliin ta'uudhaan waqrootti qabrii imaama waliin ziyaaran. Osoo jarri achi hin deemin haati manaa Imaam Muhammad ilma dhiiraa achumatti deesse. Ilma dhalate sana maqaa mooticha muslima Itoophiyaa Ahmad Najaashii jechuudhaan moggaasan. Obbo Bushraa Sheekh Yahyaa kitaaba isaanii seenaa mooticha Itoophiyaa Ahmad Najaashii jedhu keessatti waa'ee kana ibsee jira. Waa'een qabrii Najaashii haaromsuu sun akkas ture. Azmaajji Haaji Muhammad Abduutii fi obboleewwan isaanii waliin qabricha haaromsuudhaaf waggoota dheeraa yaalii gochaa turan. Qabriin mootichaatii fi kan sahaaboota naannoo masjidaatiin walumaatti dhagaadhaan gubbaan mukaa fi biyyeedhaan ijaaramee ture. Umriin isaa baay'ee waan dheerateef rogni gariin akka jijjiguuf deemu arganii namoonni kun rifatanii sochii jalqaban. Qabeenyi muslimtootaa bakki seena qabeessi kun akka hin banne eegamee dhaloota fuulduraatiif akka dabruu qabu gochuudhaaf deebisanii ijaarsisuu barbaadan. Hayyama ittiin haaromsan gaafachuudhaaf
barakula sagala furtam gara masara ate hayle sillase magala finfinne deman kabri najashi tv masjid harom sochuf akadufan ras imru walin dubatan ras imrunis akka gara moticha tiliyatan tazde jarriz gafi jara barre faman diyefatan ate hayle sillase gafi jara malakate ega damba fate boda hayyama dorkate جري أزمى تاجي محمد عبدو حيما دمنان قدني غارة تقرأي تريبين أسيحي لسلاسين حيما هادور قطمالي بود بلتا تقرأي كانتورا راسيوم منغشا سوت جداتي دوكسادان إجارة جداني حيما دوكسادان دي بي هارون سمودن دي وانتنا ما عجائب أسيحي لسلاسين كبري نجاشي إيسا كته University Azhari Tigafatame Gonkuma Esakate Bekudabusa Himetu. Nabiyyin sallallahu alayhi wa sallam Najashi Habashati Dwi Allahan Kabrisa Agar Siseni akka waarreef kisaafuula isaanii dura jirutti ilaalaa dirree gubbaatti irratti salaatanii jiran. Sahaboota salaata kana waliin hirmaatan keessaa Jaabir, Anas bin Maalikii fi Abdullah bin Abbaas waa'ee kanarraa nuuf dabarsanii jiru. Yeroo nabiyyiin sallallahu alayhi wa sallam hordoftoota isaanii salaata kanaaf waaman munaafiqoonni tokko tokko akkas waliin jedhaa turan nama muslima hin ta'in irratti immoo haa salaannu jedhanii kishnaadhaaf dubbatan ammaas akkas jedhan mee namicha kana ilaala muhammad baananii sallallahu alayhi wasallam nama takkumaa argee hin beyne nama amantii isaa hordofuu kan hin ta'in kiristaana habashaatti du'etti irra sagada jechuudhaan ololaa turan allahaan akka najaashiin islaamummaa qeebala mirkaneessuudhaan qur'aana armaan gadiitti dubbatame buuse أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب وإن من أهل الكتاب يهودا نصارى هنرى أك عبد الله بن صلاب فادا وأدرابه فكيسا فادا أك أسامة النجاشي فادا وإن من أهل الكتاب أمة يهودا نصارى جامو هنرى نمتكم ربي رقوم سجرا قرآن غم خيسن بوفا من اللي خلو قوم سجرا كتابا غم ثاني بوفا من اللي خلو قوم سجرا تورات بنجيري خاشعين لله قدنا ربي بيخا لا يشترون هنجي جيرة آيات ربي غنا هنجي جيرة ثمنا قليل عجتش مالك تكاد انتا دنيا هم فد اللي يهد مال وان دنيا تهيك لا يشترون يجون تقاوه هنجرگرا آيات ربي هنجرگرا ثمنا قليل عجتا دنيا تنجرگرا حقم لدبتني قبو فام غافي منافقوت برات يا تيفس نبيين صلى الله عليه وسلم دي بي كننيجو آيا قرآن أرمان أولي التيفس مدبسني إساف أكا تيفسنيجر أسحمان نجاشين إني هنقفتي جيغ دو إيبود نبيين صلى الله عليه وسلم موتي أبشا نجاشي إسيتي آنو افتليا برسني ترن وآيا كنارت galmee wan seenaa islaamaa keessatti baay'inaan galmeeffamee jira haa ta'uu garuu akka najaashii
as hama isa durati islamumma kebalu isa wanti ifsa mihinchu. Geffattoota fi hordoftoota sagantaa raadiyoo fankiin qophiin teenya tangola seenaa jedhu kanarra isiniif qabannee dhufne kan dhaggeeffattan kana fakkaata ture. Yoo rabbiyyee torbaan akka arraa seenaa itti aantu kan qabannee isinii dhufnu ta'a. Qophii kana kan qopheessee nuuf qinjeesse daayireektara keenya ustaad Abdii Shariif Nuur yommuu ta'u kan isinii dhiyeessaa ture ana obboleessa keessan Nimcaan Diinooti. Qophii kanaan torbaan hanga wal agarru wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. يا بلال حقر يمننا جاشنه بزنت عين هيات انت يا رحمن عالم مشى لمج مدريتو دمنا كفا رد سمايتو بهروم تقور ركفو وبابوت sahaytum barattaj bahabashal jut nurul qanara kasawl jbalay nima wiyannasa siwar kasamay ayuta watafa gizirat huna akhirat rastu kadin sikununa ya rabbi ya rahman ya rahman labka tahabashan ya bilal hagar inna jashin baznatayn والسلام عليك صلى الله عليه وسلم راديو فانكين قريبكم ساعتي فانكين